Rabbiin dandeeytii qabu Allaaha subhaanahu wa ta'aala. Waan biroo namaatu aangootti kenne waan isiin haqan godhanne mukaaf. Muka amma mukni aangoon gaafannellee bar. Mukni gaafatullee beek. Dhagaan aangoon gaafatu beek. Layni malkaan aangoo naman gaafatu beek. Abbaa malkaa abbaa gooroo jeejee bar. Abbaa malkaa abbaa tulluu jeejee. Tulluun mukni guddaan malkaan aangoo eenyu itti kenne? Namaa itti kenne. Namumaa akkanuma aangoo irra kaaye. Bigayri sulxaanin ataahum. Ragaa tokko maleedha muudan jara kana. Mati galee namaan muudee. Muudanii kabajaatti uwwisanii akka waan waa namaa gootus godhanii jala kufanii gabbaranii godhan waan isaan irraa barbaachisu. Kana Rabbiin akka asirraa deebi'aniif qul id'u alladhiina zacamtum min duunihi laal falyastajiibuu lakum ja'anii bar yaa maa isinii owwaatanii jedhu. Wanni owwaatan hin jiru dadhabsisu jedhaniin kun dadhabsiisuudha. Falaa yamlikuuna kashfa durri cankum walaa taxwiilaa. Karaa adda addaatiin namni jinnii gabbaratu. Jinniif qurbaana dhiyeessa. Waa dhiheessaaf. Wanni sun waan adda addaati. Feetu buna danfisiif, feetu citaa jiidhaafiif, feetu waa urgeessiif, feetu hoolaa qaliif, feetu waa feete godhi ati karaa wal dhaba. Feetu callee uffatee kun maarree kaayatee ateetee maarroo qab je'ee teessee dullattiin achumaa raaydi malkaa ateetee je'een jeeban. Bismillaahi kolkoloo. ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله بس قال إيه ربي نقشيل ufduuba deebinaa jee. قل ادعوا الذين زعمتم من دونه ji'i mee jara kanaan mee yaammadhaa jiin laal yaammadhaa jiin الذين زعمتم من دونه warra jettan rabbii achitti jarri kuni gabbaruu haqa godhata jettan aangoo gabbaramiinsaa kennitaniif warra san. Warri kuni Hasanul Basriin akka ji'utti Uzeyri, Ciisaa, Mariyam, malaayikaa hunda qabata jedhu. Warra shafaa'aaf eeggattan san waan birootis waan namni gabbaru haa'ulaa'i shufacaa'unaa inda Allah manguddoo teenya rabbi biratti jettanii qopheessitanii keeysan san yaammadhaa jiimmee. Ammumaa uumee yaammadhaa jee. Qiyaama fi duniyattis. Falaa yamlikuuna hin dandayan kashfa durri cankum rakkoo isin qabatte isinirraa saaquu hin dandayan. Rakkoo harkaa isin qabdu isinirraa fuudhuu hin dandayan. Annahu aangoo isaaniitiimi. Magardeer. Yoo yaamaa ooltanillee mastajaabuu lakum jee bar. Hin owwaatan. Mati galee yoo dhagayanillee ni hin dhagayaniyu. Yoo dhagayanillee owwaachuu hin dandayan. Walaw sami'uu mastajaabuu lakum. Wa yawma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum. Qiyaamaa isin kafruu ta'aniyu. Mati galee aangoo isaaniitii himi. Yaa maamee halkanii guyyaa hanga feetan. Owwaachuu hin dandayan isin jalaa. Falaa yamlikuuna hin dandayan kashfa durri cankum rakkoo isinirraa saaquu hin dandayan walaa taxwiilan isinirraa oolchullee hin dandayan yoo'aawu isinirraa garagalchanii balaa dhufte nama biroo irra qubsiisullee hin dandayan isinirra ta isin harkaa isin qabdullee isinirraa saaquu hin dandayan balaa as deemtu sanillee isinirraa maysanii akka ganda biroo irra qubattullee godhuu hin dandayan. Homaa takka hin dandayan. Laafoodha kanarra jarri duuba. Wanni takka illee harka isaanii hin jirtu. Iza waan akkanaa maal irraa gabbaran duuba. Waan humaa siin goon waan rakkoo sirraa hin furre. Kanoo kanaami duniyatti illee rakkoo hin furre akhiratti illee humaa siin goon maaliif jala duutaa maa jala dadhabda jechuudha. Akkana bayaansa quraanni.